Dalagaa si godhe dalagatta? Hin dalagu dalagaa. Ee. Takka hin dalagu. Dalagaa fidee dalagaa xumurre. Yaa obboleessi kiyya, ati fayyaa qabda, mataan xiqqashoo fayyaa si qaba. Dalagaatti hin jira. Jiruu irraan jiruu ofitti ammeessiteeti uf maraachuu jirtaa bara. Dalagaatti hin jira, kana maraatu hin jiru, ilma namaati. Ee. Waan rabbiin uume. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jirra jirtu caqabtootaa fi daawwattoota keenya, nu dhufne har'a geenye jirra. Dhaamsi tokko kan inni isin dhaamuu barbaadu, viidiyoo takkan mucaa yookaan namuma keenya Oromoo ka ta'e biyya ofii irraa bahee biyya namaa tana keessatti ka akka biyyaa bayan hin jirtu waan taateef jiruuni. Kanatti aansuudhaan yaani wanti agartee viidiyoo tana share godheef, yaani akkuma hiyyaa osoo hin yaadinitti, yaani bes haala tokko osoo mijjeeffateen ittiin post godhe. Kanaafuyyuu akkasumatti namni isa beeytan, namni mucaa kana beeytan yookaan ammoo namni warra isaa beeytan, akka agartee maatii isaatiin share waliif gootanii gara keessaatiin booda nu dubbistanii argachuu ni dandeettan. Namoonni isa beektanii yookaan warri isa beeku warra isaa share walii godhaatii, namni waan tokko agartee namni yookaan fayyaa osoo qabaatee, osoo ammootiyyuu akkasumas nama sammuun isaa sirrii tahee dalagatu osoo taateeti rakkoon qabu. Dalagaa itti godhanii saaraa keessa kan inni galu, saaraa keessa bakki toon inni galu ani naannawa namaa irraa fagaateeti jechuudha. Saaraa keessa kadhannee dadhabne jechuudha. Eessin jedhu, yoo ati huccuu irraa jijjiirte, ani huccuu takka haarawaa yoo itti kenniteef, boru san darbeetii ta'uu fi xurootti san godhatti deema. Akkasuma olii gad deemee tumaan waan qoonqoo fi uf dabbaree tumaaniin ka agartee galgala gara bakka bulii bulti deema jechuudha. Bakkitoonni bulu kun akkuma agartee viidiyoo irratti argaatiin turtan, fuulduratti kana caalaa bal'innaan takka takkatti warra nama inni beeku ni haasawa, laakiin ammoo haasawa tartiiba hin qabne haasawa waan taateef, fuulduratti waan hunda'uu agartee haala mijataa ta'een of biratti yoo eegan jiru taate, mana finneeti suuta haala agartee inni itti nu ibsu, akkasuma haala inni itti agartaniitiin waan guutuu nama inni beeku yookaan fira isaa nama yaanjaa'u kaan biyya tana eega dhufe amata 2 jira jedha biyya tana keessa jechuudha. Magaalaa Adan, Yaman keessaa magaalaa Adan keessa kan inni jiru, naannawuma ani galu kana jiraata, xarafa magaalaati. Kanaafiyyuu akkasumas warroonni agartaniitiin viidiyoo isaa tana agartan, yookaan ani mallaqa ittiin barbaadachuufi miti, tana dura asiin durallee Facebook irratti asosiyeetiin ture, nama isa beeku yookaan hin arganne waan taateef, sababa kanaafin gara YouTubeetiin dhufe. Ani YouTube banachuu irraallee hin qabullee, ittillee yaadnellee dhabes, haaluma agarteetiin ka yoo namni isa beeku jiraate jedheetiin akkasumas post godhe. Kanaafiyyuu akkasuma ka warroonni YouTube kiyya jala jirtan yookaan agarteetiin viidiyoo isaa tana argitan, akka agartaniitiin isaa kana share waliif gootanii irratti wal iyyaafattanii. Maaliif dirqama Oromummaa Oromummaa qabna waan taateef, namni biyya ofiititti yoo maraate yookaan biyya ofii keessatti waan fedhe yoo ta'e irra bareedaadha. Kanumaafiyyuu warroonni agartaniitiin viidiyoo isaa tana laaltan share godhaatii agartaniitiin nama agartaniitiin kaa namni nama jalaan nama na jalaan nama ofii argachuu danda'a waan taateef, fuuneetiin IM si geessinaa si galchinaa yoo jedhaniin, namnummaan karaa irra deemu kun guutuun warra mataa kiyya nyaate siin jedha. Biyyatti ammoo baddeessaadha jedha. Maqaan kiyyallee Muhammad moo maali nuun jedhan. Marraa yaanii qajee dhaabbata ni matu maqaa jechuudha. Kanaafiyyuu walaa gargaarru, wal bira haa dhaabannu. Namni adhuma feete yoo taate biyya ofiitiin tola hundaafiyyuu. Kanaafiyyuu akkasitti share godhaatii nama agartaniitiin ka namni nama nama jalaan nama nama jalaan, akkasuma warroonni biyya keessatti illee argamtan akkasuma share walii godhaatii, biyyatti baddeessaadha jedha. Baddeessaa tahaa fi baddeessaa ta'uu dhabuu isaa wanni nu beeknu hin jirtu. Kanaafiyyuu akkasumatti haa wal bira dhaabannu, share gochuudhaan walii raamsaatii itti wal iyyaafadhaa isiniin jedha. Kuni qooda agartaniitiin qooda Oromummaan qabduudha waan taateefi. Kanaaf kan inni amma sa'a ammaa kanatti jiraatu Yaman keessaa magaalaa Adan jiraata. Naannawa Adan keessaa naannawa yookaan Sabar yookaan ammoo Lah jedhamtu kan inni itti argamu jechuudha. Amma bakka tana amata tokkoo fi wayiif deema. Amata 2 jedha inni jechuudha. Ani kan inni arge garuu laakiin amata ni gaya. Yeroo hedduu ni arga ani Oromootti illee hin beekne. Yani kun yoo ilaallu Oromoon fakkaatu bade kaadimamumaa inni jedheetiin biruma taruu ture. Akkuma tasaa taheeti mucaan tokko ka ka arge ittiin jedhe bari mucaan kun Oromoodha asitti maraatee naan jedhe naa ibse. Haala kanaafin agartee anillee akkasumas ka dirqama Oromummaadha kanarra jiru dirqama Oromummaa kanarra jiru kana bayuufiin gara keessan fide akkasumatti sheer gochuuf wal bira dhaabannee walaa jajjabeessinu nama isaa waan biraa dhiisiitii biyya namaa keessatti akkana ta'e hin du'ee fi hin jira sammuu dhabee fi du'een garagara abbaan kee xiqqeen narraa du'e jedhee haati tiyya immoo ni jirti obboleeyyan kee ni jiran jedhee kanamaafuyyuu ka wal haa gargaarru wal bira haa dhaabannu isiniin jedha. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waan biraa hanga hanga biraa waan ani isiniin jedhu hin qabu waan taateefi. Kanaafin ka akkasitti haala dirqama Oromummaadha walirraa haa baanuu jechuu barbaadeeti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. سائلين المولى أن يعيده علينا وعليكم باليمن والخير والبركات، وأن يجعل كل أعيادكم سعيدة وأعماركم مديدة.